kanaan dura ittiin uummata miidhaa turee fi gidduu kana immoo mootummaan keessumatti iyyuu abbaan alangaa waliigalaa federaalaa dhaabbilee faayinaansii fi diinagdee murna kanaa akkaawuntii isaanii ugguruun wal qabsiisne hayyuu diinagdee wajjin mari'annaa kan inni har'a waliin mari'annu Dr. Guutuu Teessoo hayyuu diinagdeeti jalqaba waamicha OBN isinii taasise kabajaan fudhattanii akka nuun waliin mari'annuuf asitti nuuf argamuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha baga nagaan dhuftan. Galatooma. Egaa akkuma nama mata duree irratti kaasee waggoottan 27-28 darbanii fi biyya kana olaantummaadhaan bushaa kan ture murne TPLF mee gama mirga namoomaatiin gama dimookiraasiitiin sanaan wal qabatanii shiraan miidhaa isaan uummata Oromoo akkasumas sabaaf sablammootaaf uummattoota biyya kanaa irratti maqaa federaalizimiitiin raawwatan hedduudha. Mee har'a immoo gama diinagdeetiin oomee shiroota turan akkamittiin xiinxaltu kanarraatu jalqabne. Haa ta'u baay'ee galatoomi. Egaan namni waggaa 27 waggaa 31 biyya kana waggaa 30 darban kana biyya kana keessa jiraate shirri akkamii biyya kana keessatti sabaaf sablammii hedduu irratti raawwataa ture unuma hubatu unuma beeku jedheetan yaada. Kallattii siyaasaan ta'uu mala hawaasummaan ta'uu mala irra caalaayyuu wiirtuu jireenya naannoo tokko isa ta'e dinagdeedhaanii hojii shira guddaan gaggeeffamaa turuusaa ifaaf ifatti beekamaadha. Shiroota dinagdee hojjetamaa turan kana keessaa yoo achi as fuunee ilaalle imaammatuma tolfame gara hojiitti jijjiiruu irraa kaafamee ilaaluun hin danda'ama. TPLF mootummaa Addawaawii jedhu erga hundeessee waggoota 11 biyya kana hoogganuu gaafa jalqabe imaammatuma dinagdee luucca'aa ta'e sirnuma luucca'aa dinagdee biyya kanaa ceesisuu danda'a jedhamee yaadamu tokko bareedinaan tolchee lafa kaa'uu rakkataa tureera. Kanaaf aayidiyooloojii garaagaraa gidduudha siifachi warraaqaa kan inni ture. Haa ta'uti garuu waggoota 10 sana booddee mootummaa misawaa kan jedhu gaafa achiis warra baha Eeshiyaa jiran kanarraa muuxannoo isaanii fudhachuudhaan gaafa dhaabanii mootummaa misawaa kana keessatti egaan mootummaan olaantummaa qabaa imaammata baasuudhaan tarsiimoo tolchuudhaan akkasumas ofiisaatiis gahee guddaa taphachuudhaan dinagdee keessatti abbootiin qabeenyaa garaagaraas akka isaan kallattii sanarra luucca'anii dinagdee biyya kanaa gara fuulduraatti hasochoosan kan jedhu mootummaa misawaa erga tolchee booddee hojii gurguddoo hojjetaniiru. Isa keessatti garuu irra caalaansaa shiraan kan guutameedha. Fakkeenyaaf mootummaa misawaa kana keessatti hojjetamaa turan keessaa dhaabbilee gurguddoo jedhaman yeroo bosona turanis kan achitti hojjechaa ture fidanii dhufanii hojiiwwan dinagdee gurguddaa biyya kanaa kan to'achaa ture kan geggeessaa ture kan qabaa ture dhaabbilee gurguddoo akkasii kanaadha. Metalurgical industries biyya kanaa qonni gurguddaan biyya kanaa oomisha biyya alaatti erguuf biyya alaa galchuu irratti dhaabbileen hirmaatan dhaabbileen maallaqaa gurguddoon isaanii waajjira siyaasaatii wajjin kan walitti hidhatanii fi namoota harka tokkoon siyaasa hoogganan harka tokkoon immoo dinagdee hooggananiini dhaabbilee hoogganan ijaaruudhaan imaammata dinagdee luuccaa biyya kana jiisisu jeequu danda'eera. Kun attamitti miidha isa jedhuuf inni tokko mootummaan misawaan inni biyya Chaayinaadhaaf biyya Japaan fa'aa Saawus Kooriyaa fa'aatti agarree biyyoota kana hiyyuma keessaayii waggaa 20-30 gidduutti galii giddu galeessaarra darbee the 11th giant economy godheera biyya Kooriyaa kibbaa kana. Inni kan keenyaa garuu namoota sararaa hiyyumaa gadi jiraatan guyyaa gara guyyaatti akka isaan dabalan harki caalaan akka hiyyoomu gartuu yaraan immoo akka duroomu gochaa turedha. Kun maaliif akkas ta'a yoo jettee gaafa ofii keetii siyaasa kan ofii keetii hooggante achi as deebitee immoo gabaa keessaas kan dalagu yoo ta'e dirree tapha dinagdee situ tolchee tapha isaa situ hoogganaa deebi'ees kan taphatus hin ta'u akkaataa kanatti. Inni kun maal godheeraa? Caalbaasii baafta fakkeenyaaf. Caalbaasii kan baasus kan dhufee dorgomus maaliif dhaabbata mootummaa misawaa kan jedhu fi keetii dhaabbattee lafaa qabda. Kan caalbaasii malee kallattiidhaan labsiin itti tolfameeti kan inni kennamaa ture. Inni kun egaan kallattiidhaaf al kallattiidhaan qabeenya biyya kana
harka dhaabbilee yaraa keessatti akka inni galaa deemu godheeti jira. Inni kun gaafa seera dinagdee cabsee qabeenyiif badhaadhinni biyya tokko harka dhaabbilee mootummaan irratti aangoo qabu galu gaafa godhu tokkoffaa private sector isa jennu gabaa walabaa yookaan abbootiin qabeenyaa garaagaraatti hirmaatanii akka daandiin itti dhiphatu godha. Lammataa qabeenyi mootummaadhaa fi uummataadhaa karaa qaxxaamuraadhaan gara namootaa fi dhaabbilee kana hooggananiitti akka inni dhangala'u godha. Sadaffaan dorgomummaa competitiveness isa jennu amala gabaa dorgomaa tokko akka inni hin uumamne godha. Caalbaasii tokko kallattiidhaan fudhatta yoo ta'e oomisha tokko biyya alaatii fiddee akka taraabsituuf kallattiin sii kennama yoo ta'e dorgomuun hin jiru. Dorgomuun hin jiru jechuun efficiency'n hin jiru. Efficiency'n hin jiru taanaan innovation'n hin jiru. Innovation'n hin jiru taanaan dinagdeen biyya kanaa sheelii keessa jiru cabsee ba'ee sadarkaa guddaarra ga'uu hin danda'u. Kanaaf efficiency dinagdee biyya kanaa akka inni gadi buusu godheera jechuudha. Kana hundumaa walitti qabee maal godhaa? Abbootii siyaasaa gartuu abbootii siyaasaa kallattii kana ta'anii fi hirree guddaa lama kenneef. Hirree siyaasaas layyuu qabu, hirree dinagdee argataniiru. Isa kana booddeedha biyya tokko keessatti abbaan hirree jabaan kan inni dhalachaa deemu siyaasa erga to'attee booda dinagdee to'achuu dandeesse. Humni waraanaa harka kee jiraannaan abbaa hirree mootummaa kan godhan waaltaawwan lamaan kanaadha sadan kanaadha. Tole egaa mee gara uummata Oromootti immoo hafin nuti waggoottanuma kan amma yeroo murni TPLF kun biyya kana akka barbaadetti akka isin amma kaasaa jirtan diinagdee kana naannessaa turetti miidhaan keessatti yuumee abbootii qabeenyaa Oromoo ta'uu danda'a, uummata ta'uu danda'a, walguddattoota daldaltoota ta'uu danda'u miidhaa isaan acuuccaa isaan irraan qaqqabsiisaa turan gama diinagdeetiin mee keessumatti akka uummata Oromoota akkamittiin ilaaltu? Baay'ee gaariidha. Mootummaa Addawaawii kana waggaa 27 kan ture TPLF himatu ture. Hangaanis jabaanis kan ture beekamaadha kuni. Walumaa galatti waggaa 27 darban kana keessatti uummanni Oromoodha. Bara dargiidha. Bara mooticha Haayile Sillaasee fi bara mooticha Minilik dinagdeedhaan akka kana miidhamee akka kana xiyyootti baafamee hiyyuma gadi fagoo keessa galee hin beeku. Mootonni darban harka caalaan qabeenya keenya irratti si gabroonfachuu barbaadu. Lafa kee irratti si gabroonfatanii oomisha keessarraa fudhatanii sirratti hanga'uu barbaadu. Waggaa 27 garuu inni ture inni primarily uummanni Oromoodha wiirtuu dinagdee kamirraa akka inni dhiibamudha kan inni godhame. Fakkeenyaaf qonna babal'oo jedhaman irraa Oromoon harki caalaan qote bulaadha. Horsiisee bulaadha. Qonna babal'oodhaaf gatii dabalata yookaan immoo very value adding kan ta'an irraa akka inni koornardii ta'udha kan inni ta'aa ture. Kanaaf abbootii qabeenyaa isaanii harka lafa jalaan naanneffamanii Oromoo kana lafa isaarraa buqqaasanii qonnawwan gurguddaa oomisha biyya alaatti amma ergamutti ga'u kana irraa fudhachaa turanidha. Kun tokkodha. Kan biroo kan godhamaa ture keessaa Oromoon magaalaa irraa dhiibamaa turedha. Maaliif? Magaalaa yoo dhufte beekumsatu jira. Hubannootu jira. Teekinooloojiitu jira. Qaroomina jira. Tajaajila hawaasummaatu jira. Raayitii dimmaandii goota gaafa magaalaa jettu. Arban jechuun magaalaa jechuun mallattoo qaroominaa, mallattoo guddinaa, mallattoo beekumsaa, mallattoo mirga dimmaandii gochuuti. Isa kanaaf hojii hojjetamaa turan keessaa magaalota hundumaa keessaa Oromoon akka inni xiyyootti dhiibamudha. Kun by the way sirna dur ture keessatti isa turedha. Inni amma immoo caalaatti beekame. Sirna dur ture keessatti magaalaa Finfinnee kana yoo fudhatte Oromoon kiiloomeetirii 10 irra taa'ee magaalaa Finfinnee hin beeku, magaalaa Finfinnee wajjin hidhataman qabu. Amma immoo waggaa 27 kana keessa ishiidhuma magaalaa Finfinnee naannoo ishee jirtu irraa buqqaasanii dhufanii irra qubachuudha kan taa'e. Maal jechuudha kuni de-urbanized ta'e Oromoon. De-urbanized yoo taatu dinagdeen magaalaa kan inni jiru. Guddinni magaalaa kan inni jiru, teekinooloojiin magaalaa hin jiru. Kanaaf teekinooloojii irraa dhiibamuudha kan inni godhame. Sadaffaan Oromoon akka inni daldala keessa hin galleedha kan inni godhame. Abbootii qabeenyaa jabaa ta'e akka hin horatamnee fi 1 2 3 jedhamee lakkaawamee irratti hojjetamaa turedha. Kana kan itti agartu waraqaa investimentii baafachuudhaaf yoo dhatte kallattii kanarratti han bobba'aa yoo jette automatically sirra rejected ta'a. Yoo rejectiin ta'ute maal godhama? Stringent requirementiitu lafa kaa'ama. Ati isa guutuu hin dandeessu. Kan isaanii wanti hundumtuun dhiyaataaf sababa ta'eef salphaattis immoo yoo laalte labsiidhaan dhufe yoo laalte dorgomamee dhufe
Garuu dorgommii sana keessatti akka ati ulaagaawwan sana hin guunne godhamee kan tolfame sababaatiif. Kanaaf Oromoon daldala keessaa dhibame hoteela inda turizimii keessatti yoo ilaaltu waggaa 27 darban keessatti Oromoon 2-3 caalaa hin tokkon kana keessatti hirmaachaa ture. Sarviis sektor tajaajila kennamu kan jedhaman kana keessa waan akka barnootaa ta'uu danda'a, waan akka buufata fayyaa ta'uu danda'a, waan akka geejjibaa ta'uu danda'a. Warri jalqaban xinnummaa isaaniitti akka isaan quucaranii badanidha kan isaan godhamaa ture. Manufacturing industry keessatti industiriiwwan xixiqqooma biyya kana jirtu kana keessatti uummanni Oromoo keessa jira jettee yaaduudhaaf baay'ee isa rakkisa. Kanaaf Oromoon gara investmentii industrii biizinesii kana keessa akka hin gallee fi tokko lama jedhamee irratti hojjetameera. Sababi isaa maal? Yoo dinagdeen of dandeesse, yoo nyaattee gaaffiin kee nyaatiif dhugaatiirra yoo darbe mirga gaafachuu jalqabda. Political question itti taanee fufa. Isa kanaaf hiyyuma keessatti gadi si qabanii gaaffii nyaattee dhuguu duwwaa akka ta'u kan inni godhamaa ture. Kan biroon Oromoon dhaabbilee jajjabaa akka inni hin qabaannedha kan inni godhame. Agartee dinagdee biyya tokko keessatti inni bu'uura ta'e dhaabbilee qabaachuudha. Economic institutions qabaachuudha. Daldalaan ta'uu mala, seera baasuun ta'uu mala, sadarkaattiin kennuun ta'uu mala, kan hordofan ta'uu mala. Dhaabbileen akkas akkasii gaafatti gad dhaabattee waraqaa heeyyamaa baafattee hojiitti galtu jajaasin hojjechiisan yookaan gibira jedhanii yookaan labsiiwwan tokko tokko manatti ofii tolfatanii dhufan sanaan hudhanii qabanii duuba teessisu. Isa kana gochuun Oromoon dhaabbilee jalatti baqatee dinagdee isaa guddifatu akka hin arganne godhan. Kanarraa kan ka'e teknooloojii ekstenshinii horaarte Oromoodhaaf kan dhiyaatu hammam akka ture beekamaadha. Tajaajila maallaqa faayinaanshal sarviisa jennuudha. Biyya kana keessatti guddina dinagdeetiif guddina biizinesiitiif baay'ee hudhaa ta'ee kan ture dhiyeenya maallaqaati. Liqa. Warra qalleeyyii warra gidduuf warra guddaa jiraniif kan akka inni hin arganne godhanidha. Isaan garuu akka garaa isaanii fudhachaa turan. Bilbila tokkittiidhaanitu miliyoonii 100 barbaade baankiidhaa fudhachaa ture. Keessa jiraachaa ture. Abbootii qabeenyaa kan argaa ture. Gorsa nu gaafachuu dhufaa turaniiru. Inni kan keenya propoozaalii jabaa barreessee dhaqeeyyuu waggaa 2-3 kennamuuf. Fakkeenya jiraataa tokko sii kennuu danda'a. Dhaabbata itti gaafatamummaan isaa murtaa'e dhaabnee liqa gaafachuu dhannee propoozaalii nuti kabiroof hojjenne liqa ittiin argatame kan ofii keenya hojjenne garuu ittiin liqa dhabneera. Maallaqa hin qabdu jechuun kapitaala horachuu hin dandeessu. Kapitaala horachuu hin dandeessu taanaan investimentii jabaa ta'e tokko takka madaabuu hin dandeessu. Lafaaf humna kee duwwaa qabattee isa hoga'uu hin dandeessu. Kanaaf egaan Oromoon tajaajilawwan akkasiirraas akka isaan dhiibaman godhaniiru. Walumaa galatti waggaa 27 darban kana keessatti yakki Oromoo irratti raawwate kallattii dinagdeetiin hin turres biyya kam keessatti yakka akkasii raawwate hin beeku. Tole galatooma kabajamtoota hordoftoota OBN kan inni hordofaa jiru marii addaa dhimma shira TPLF keessatti dinagdee irratti raawwachaa ture ilaalchisuudhaan hayyuu dinagdee waliin mari'achaa jirra. Meeg Dooktar Kambiraagaa egaa shira kana xaxaa kan ture murni kun gareen kun keessatti nu ga'a jechuudhaan qeerroon qarreen keessaa immoo qabsoo bal'aa geggeeffameen gara Maqaleetti maanneeffatee achi taa'ees gama hundumaan shiran hojjechaa ture quba qabdu. Keessatti iyyuu gama diinagdeetiin immoo waan hedduu nageenya akka inni naannoo kanatti mirkanoofne gochuu keessatti shiroota adda addaa xaxuudhaan waan bal'aadha kan inni raawwachaa ture. Kanaan wal qabsiisee egaa mootummaan federaalaa dhiyeenya kana nageenya yookaan immoo seera olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf tarkaanfii fudhachuu jalqabeera murna kanarratti. Sanaan ol qabatees abbaan alangaa waliigalaa federaalaa madda faayinaansii keessatti iyyuu nageenya akka inni mirkanoofne shira kanaaf baajeta guddaa ramaduudhaan kanneen kana keessatti qooda qabu jedhee shakkee akkaawuntii isaanii uggureeti kan inni jiru dhaabbilee faayinaansii fi daldalaa TPLF adda addaa. Mee kana akkamittiin ilaaltu qabsoo kana keessatti? Baay'ee gaarii waan ati dubbii ijoo kaafte keessaa waggaa 27 ummata Oromoo dinagdee isaa hudhee qabee sararaa hiyyumaa ol akka ol hin baaneef isa gadhiitaa ture kana wareegama qeerroof qarreen kaffaleen kumaatamaan itti kaffalamee jara kana ari'anii Maqaleetti gashuun danda'ameera. Kanaaf
wareegamtoota san warra qabsoo hadhaa geggeessite ula deemtota qeerroof qarree sanaa fi galata guddaa nasumaan ibsuu barbaadannaa sababati kaafteef baay'ee natti toleera. Bu'aa qabsoo sanaati har'a jira kana fonqolchee kan darbe bara baay'ee wal'aansoon ittiin qabamee gaafa dadhabame tokkummaa qeerroof qarreen Oromiyaa bahaa lixa kaabaa kibbatti gooteeni jaroota kana akka hattuutti ari'anii galchuun danda'ameeti jira. Kun hojii guddaa. Egaan murni jedhame kuni yookaan warri TPLF amma maqalee jiran kuni dhaabbilee dinagdee gurguddaa qabu. Investmentiin biyya kana jiru harki caalaan isaanii Affaar keessa kan jiru fudhatte Gambeela keessa kan jiru Beenishaangul Gumuz keessa kan jiru uummata kibbaa Amaaraa fi Oromiyaa keessa illee kan jiru harka guddaa qabeenyi kun harka jara kanaati kan inni jiru yookaan jara kana wajjin walitti dhiyeenya warra qaban dhaabbilee isa ta'u nama dhuunfaa harka kan isaan jiran dhaabbata daldalaa giddu galeessaa kaasee gurguddaatti jechuudha. Kun immoo biyya kana gadhaabuudhaafis humna qaba, biyya kana diiguudhaafis humna qaba. Maaliif dhaabbileen dinagdee bu'uura biyya kanaaf ta'an harki caalaan harka jara kanaa jiru sababa ta'eef jeequudhaafis bu'uura qaba. Dhaabdee tasgabbeessuufis bu'uura qaba jechaadha. Egaan waggoota lamaan darban kana keessatti hojii hojjetamaa turan maallaqa seelaan alaa socho'amaa ture kan sharafa biyya alaa birrii gurguddaadhaan gabaa keessaa bituudhaan isa mana baankii ture xaraganii fudhatanii baasuudhaan qisaasama guddaa geessisuun isaanii hundumti keenya wanta yaadannoo dhagaan. Egaan kun maallaqi sosocho'u kun seeraan alummaansaa boordarii irrattis magaalota keessattis inni qabamaa ture nagaa biyya kanaa booressaa turuusaa argamaa tureera. Dinagdeen sulula'aa ta'e tokko sirni daldalaa sulula'aa ta'e tokko qonni luuccee akka inni hin hojjetamnee fi jeequmsa garaagaraa hojjechaa tureera. Inni kun waan eenyu lammii kam jalaayyuu kan dhokatamtidha. Tarkaanfiin abbaan alangee fudhate kun akkamitti ilaaltisa jettee fi akkaataa lamatti ilaala. Akka ija seeraatiin sirrii ta'uu danda'a. Akka ija dinagdeetiin dogoggoras qaba seeras qaba jedhee sirriidhas jedheetan ilaala. Attamitti sirriidhas jedhu jalqaba ilaaluu fi jeequmsi kun dhufan kun baay'een isaanii madda maallaqaati. Dargaggaa'uun ola deemaa jiru kun hojii kan hin qabne miliyoonni hedduun mana taa'u kun birrii 5,600 yoo laatteef lafa barbaaddetti bobbaasuu dandeessa. Okkora garaagaraa ittiin kaasuu dandeessa balaadhaa fi qisaasama garaagaraa ittiin geggeessuudha kan itti dandeessu. Qabatamaadhumatti immoo kanaadha kan ittiin hojjetamaa turedha. Iddoo baay'eetti buraayyuu keessatti wanta isaan ittiin hojjetan agarreerra. Magaalaa Shashamannee keessatti maal akka isaan ittiin hojjetan agarreerra. Finfinnee kana keessatti kutaalee Oromiyaa iddoo garaagaraa keessatti maal akka isaan ittiin hojjetaa turan agarreerra. Maallaqi humna qaba. Aduu kanaa gaditti waaqaa gaditti humna qabaatee baasuus buusuus fayyisuus ajjeesuus kan danda'u maallaqa. Dinagdee biyya tokko ajjeesuu fayyisuu kan danda'u maallaqa. Maallaqa guddaa hammanan jedhamnedha kan harka jara kanaa turedha. Baankiin biyyoolessaa gabaasan ji'oota irraa dura baasee biliyeena 100 fi biliyeena 13tu baankii alan harkaa naanna'aa jedhe. Maallaqi kun baay'een isaa harka eenyu ture isa jedhu yaaduudha. Kanaaf wantoota kana ugguruun dafanii seeratti tolchuun akka inni balaa qisaasama fiduuf hin goone gochuun barbaachisaadha. Haala amma rakkisaa amma keessa jirru iyyuu qofatu hin taane under normal circumstance wanti kun to'atamuu danda'u ture jira. Ta'uu baannaan har'an ijaartaa boriin diigamaa har'an ijaaramaa boriin diigamaa jechaadha. Kanaaf kallattii sanaan waan hundumaa kan hojjetu madda maallaqaa kana sababa ta'eef madda dinagdee kana sababa ta'ee fi dinagdee kanatti dafanii daangaa itti godhanii warra ajajaniif qabeenya jajamu kana gidduutti dafanii seera tolchuun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee tarkaanfii seera qabeessa jedheen fudhadha. Amma akka odeeffannoowwan jiranitti keessatti iyyuu maddi faayinaansii isaanii kan amma maqaan tarreeffaman dhaabbileen gurguddoo 34 akkas ta'an kun akkaawuntii isaaniidha kan cufame. Kanaan dura akka abbaan alangaa waliigalaa odeeffatetti keessatti iyyuu gibira dhoksuudhaan seeraan ala maallaqa sochoosuudhaan hojii shiraa amma nageenya booressuu keessattis qooda mataa isaanii karaa lafa jalaatiin hojjechuudhaan kan isaan himatamanii kunis immoo hin qulqullaa'aa kan jedhuu fi akkaawuntii isaanii amma kan jalaa ugurame baay'inaan jechuudha. Mee kana wajjin akkamittiin ilaalamaadha dooktar? Exactly. Baay'ee akkaawuntii ugurte jechuun biizinesii ugurte jechuudha. Ati hin bittamini akkaawuntii dhaabaftee bitta. Hin gurgurtamini gurgurtee akkaawuntiitti galchita. Akkaawuntiin cufame taanaan your business kollaapsii godhaa jechaadha. Kanaaf dhaabbileen kun oomisha Itoophiyaan biyya keessatti barbaaddu baay'ee isaa bitanii kan dhiyeessan dhaabbilee kanaadha.
oomisha baay'ee biyya kana keessatti barbaachisu baay'ee oomishanii gabaa biyya kana keessaaf kan dhiyeessan dhaabbileen baay'een dhaabbilee kana keessa jirudha. Dhaabbileen kun immoo seenaa waggaa 27-30 hidhata international biizinesii qabudha. Dhaabbata akkas akkasii kana akkaawuntii isaa cuftatu hin ta'in dhaabbichatu maneejimentii isaa teekoverii goota. Harkaa fuudhu. Harkaa fuuta dhaabbaticha. Keerteekeriin itti dhaabbateetu functionalitiin isaa tokkittiin eetuu hin dhaabbatin teekoverii goota. Kana booda daldalli sun guyyaa tokkoof oomishi sun guyyaa tokkoof biyya alaatti erguun biyya alaatti fiduun guyyaa tokkoof utuu hin dhaabbatin teekoverii gooteetu akkaataa inni itti faayidaa uummataatiif faayidaa mootummaaf sabaatiif oolu goota. Kana kun yoo kan itti gootuuf sababiin isaa maaliifi dhaabbilee kana keessa namoota 100,000 hedduutu hojjetee nyaata. Dhaabbileen kuni galtee biyyoota kana keessaa iddoo garaagaraa irraa bitu gabaa galtee uumaa jechaadha. Dhaabbileen kuni hidhata qabu biizinesiidhaan yookaan maal jedhama forward and backward fuulduree fi dugda duuba hidhata jabaa qaba. Sassi dudduuba jirurraa galtee fudhattaa irraa bittaa hin oomishtaa deebitee immoo si fuuldura jirutti immoo hin gurgurta. Inni kun immoo inni dhufee wholesaler jennu baay'inaan sirraa bitee inni immoo dhaqee warra riteeleriitti kennu warra ta'anii characharamoo maal jedhamu isaanitti kennu kan immoo achi fuudhee biyya alaatti asii ergu jira. Hidhata baay'ee qaba. Dhaabbata kampanii tokko gaafa har'aaf ji'a tokkoof haa dhaabbatu gaafa jettu cheenii kan hundumaatu dhaabbata. Cheenii kana hundumtuu gaafa dhaabbatu carraa hojii warra kana keessaa qaban gabaan kana keessa jiru maddi galii kana keessa jiru gibirri kana keessa jiru sharafi biyya argatu kana keessa jiru hundumaatu kanaaf qisaasama maaliif dhaabbaa jajjabaan dinagdee biyya kana jiru kan jarra kana harka jiru qofaadha. Inni kaan yaraadha. Dhiyeenya kana warra dhaabbachuu jalqaban irraa yoo ta'e irraa kan hafe dhaabbilee gurguddaa biyya kana dinagdee biyya kana kan sochoosaa turan isaaniidha. Seeraa wajjin akkamittiin walitti kanaaf egaan seerri dhaabbileen kun hin hojjetan jechuutu hin ta'in hojiin dhaabbileen hojjetan kun har'aa kaasee ordofameera teekoverii ta'eera jedhee yoo ta'e caalaa dhaabbata sana seevii goona tokko galeechi irraa argannu sin arganna isa sila qisaasamu isa sila hatamu gibira sila mootummaa jala miliqu maal gochuu dandeenya jechuudha sirriitti finna dudduuba deebinee odiitii goonee galii mootummaan argachuu malee dhabee sanas dhaabbileen kun illee akka isaan kaffalan gochuun hin danda'amu. Akkas yoo ta'e akka qabeenyi dhaabbilee kana keessa jiran nageenya booressuuf akka ittiin fayyadamne hin godhama. Dinagdeen biyya kanaas akka sababa kanaatiif qoramsa keessa akka hin galle waa gochuun hin danda'ama. Biyya biraattis akkas godhama. Dhaabbilee gurguddoon biyya biraa jiran kiraayimii yoo hojjetan close down hin godhamanii teekoverii godhamanii mootummaan dafee keertekeriitti dhaabee mootummaadhaaf kan gabaasa dhiyeessu maneejimentii isaa kan dhiyeessu yoo godhame akkas godhama kunis yoo akkas ta'e caalaa wayyinnaadha. Kana jechuun murtiin abbaan alangeen fudhate dhibbaa dogoggora jechaati hin jiru akkaataa inni itti biizinesii ikaanamii seevii gochuun irra jiru wajjin ilaalamuun gaariidha isa jedhu kaasuufan. Eeggasii boodallee egaa akkas nama kaastan immoo waan kana immoo dudduubaan kan hordofu kan qoratuu fi kan bulchu illee eeggasii in hundaa kan jedhus immoo yaadii kennamee jira. Egaati mee murni kun keessatti yoo amma egaa lola banee jira. Lammiilee raayyaa ittisa biyyaa kan sabaaf sablammoota hundumaa keessaa bobba'an otoo isaan hin beekin miidhaa qaqqabsiisee jira. Seeras kabajamaa jiru kana hin fudhadhu jedhee olaantummaadhaan deemuuf tattaaffinni gochaa jiru kana keessatti maddeen maallaqaa kun isa deeggaraa jira jettanii ilaaltu isin. Moo eessa maddi isaa mee yeroo isin ilaaltan maddi dinagdee isaa? Ila amma wanti nama dhibu dhaabbileen kuni keessumatti effort kan jedhamu kuni harka warra TPLF kan inni jiru. Kanaaf dinagdeen dhaabbilee kana keessaa maddu hundumti isaanii dhaaba kana hin fayyadaa jechaadha. Hojiitti bobbaasuudhaaf seera alummaatti fayyadamuudhaaf maallaqa kanarraa argamu fayyaduun isaa beekamaadha. Dhaabbileen kun cufamuun dhaabbilee kana wajjin jarreen kun gargar cituun isaanii kasaraa dinagdee itti fiduun isaanii beekama. Amma gaafa TPLF qabeenya guddaa qabaa maallaqa guddaa sochoosaa jirra gaafa jennu Maqalee keessaa sochoosaa jira jechaa miti. Maqalee keessa wanti hojjetu mootummaa naannoo Tigraay keessa huge business socho'u akkasuma hin jiru.
namni biyya Tigraay jiraatee beeku hedduu jiraadheera argeera koriidarii yaraadha kan keessa biizinasiin jiru hagas mara dinagdee dhaaba kana utubee qabuu kan danda'u baay'een hin jiru yeroo gabaabaa asitti industiriiwwan achirra dhaabatan suni hojii baay'ee hojjechuu danda'u ta'a kan baay'een isaanii kun Oromiyaa keessa jiru biyya Amaaraa jiru biyyoota sabaaf sablammii garaagaraa keessa jiru kanaaf maallaqeewwan ba'anii hojii seera alummaa hojjechuudhaaf tamsa'an kuni maqaleedha argamanii mineessumaa argamu sentariin isaa addana jira maallaqii biliyoonii hedduun ugguramee mana jira gaafa jennu hidhamee maal maqaleedha jechuu miti lafuma isaan jiran jira lafa dhaabbata isaanii jiran jira lafa miilli isaanii jiran jira sababatiif kanaaf wanti kuni jara kana hinuma miidha obviously inni waan nama gaafachiisu mini qormaata guddaas itti fiduu danda'a warri dhaabbata kanarraa fayyadamanii fedhii gartuu kanaatiif hojjechaa turanii gaafa galii kana dhaban hojii dhaabutti gara mormitti gara maalitti gara dhiisanii deemutti deemuusa hinaafuun kanaaf qormaata guddaatti fiduu danda'an kallattii sanaan. Tole egaa akka hayyuu diinagdeetti egaa dooktar kan biraa keessatti iyyuu akkasi nama kaastan dhaabbilee gurguddaan faayinaansii baay'ee sochoosan kun tariitii maallaqa kana kanaan duras himamaa ture saamichaan hannaan gara doolaariitti gara birrii adda addaa biyyoota adda addaatti jijjiiruudhaan baankii biyyoota alaa keessas kuusachaa jiru kan jedhu bal'inaan hin odeeffama. Biyya keessa jiraachuu mala ta'a. Walumaa galatti mootummaan dhimma kana bira ga'ee qorate deebisisuu keessatti maal hojjechuu qaba? Ammuma eeguma wanti kun gidduu kana haalli kun uumame asitti tarii baqachiisuudhaaf yaaluu danda'u? Baay'ee gaarii egaan dubbii ani sila kaase dhaabbata kana hadhaabamu hacufamu jettee har'a murteessitee jennaan namoota ragaan harka jiru namoota hidhata daldala kanaaf maddi maallaqa kana eessa jirutu hojii dhiisee manatti gala borba'uu danda'a yaaleerra sokkuu danda'a gambeelerra sokkuu danda'a kanaaf dhaabbati kun laayivii itti fufu jechuun hojii hojjetamullee bira ga'uudhaaf maallaqi kun eessaa ba'a eessatti kuufama eessarra dhangalaa kan jedhu ilaaluudhaaf dhaabbatichi faankshinaalitiin isaa baay'ee impoortaantiidha. Kanaaf isa kana gochuun mootummaan baay'een fayyadaa jedhee yaada kan biroo qabeenyi jara kanaa biyya kana ala tuulamuu erga jalqabee hedduudha gabaasii tokko tokko kanaan dura kan mul'isaa turetti goota 30 darban kana keessatti doolaara Ameerikaa gara tiriliyoona tokkotti siquudha kan biyya kanaa seera ala ba'ee jira kan jedhamedha. Baay'eensaa biyya alaatii argamee akkaawuntii Itoophiyaatuun tuqin alaa gara biyya alaatti waayirii kan ta'aa turetu jira. Hojii makana kan hojjetan birookerii jabaa ta'anii gabaasiin si'a tokko dubbisaa ture birookerii makana biyyuma alaa ta'anii Londaniidhaa fi Kuaalaalampuriin ta'anii hojii makana kan hojjetan lafatti maallaqa kana namaaf milisan warroota angaawota biyya kanaatiif angaawota TPLF qofaaf itoo hin ta'in angaawota maddaawaa dura turan hundumaa baay'ee isaaniitiif warri gochaa turan jiraniiru. Kanaaf destination maallaqa kana iddoo baay'ee jiraachuu danda'a. Awurooppaa jiraachuu danda'a, Ameerikaa jiraachuu danda'a, keessumatti Eeshiyaa biyyoota baay'ee keessa jiraachuu danda'a. Isa kanaaf mootummaan Itoophiyaadhaa hariiroo biyyoota kanaa wajjin qabu cimsuu waliigaltee konkiriitii ta'e irra galuu danda'uun baay'ee barbaachisaadha. Qabeenya seeraan ala biyya kanaaf dhufe seeraan ala ba'e biyya kanaa ba'e kana biyya isaaniitti argamu kan akkamittiin dippiloomaatiik kompiitansiin keenya kan ittiin madaalamu dhagaa kun akkamittiin gara biyyaatti akka inni deebi'u irratti mootummaan jabaatee hojjechuu danda'utu irra jiraadha. Kanarraa kanaaf biyya kanaa ala baay'eetu tolamee jira kan jiru gaaf ragaa hin qabdu malee doolaara miliyoonii 100 meeqa ebalu biyya alaatii qabaasiin jedhu gaafa laaltu kijiba sitti fakkaachuu danda'a. Garuu soorata birrii 700 nan bayisiin jedhee jireenya uummanni namni Ameerikaa tokko jiraatu ol jiraata namni kun. Even namni Ameerikaa hin jiraatu for your information. Asii bahee Dubaay naqee ji'a 2-3 taa'ee bashannanee dhufa. Soorati koo birrii 1,000 kan 700 siin jedha. Kanaaf maallaqa guddaan maqaa gartuuf maqaa namaatiin biyya alaa jiraachuun isaa waan beekamaadha. Kanaaf isa kanarratti financial intelligence keenya jabaate diplomaatik rileeshiniin keenya biyyoota keessumatti walii wajjin gargaarsi godhamaa tureef daldalli godhamaa ture kana wajjin hariiroo jabaa dhaabanii gara investigeeshinii gochuun baay'ee barbaachisaa ta'aadha. Biyyuma kana keessas waggoota lamaan darbe gaafa jijjiirraan maallaqaa kun yaadamu waggaa tokkoof walakkaa dura jijjiirraa maallaqaa kana kan propoozii goone. Sababiin isaa maallaqi Itoophiyaa kun akkuma yeroo laatteen into new business alternatives itti geeddaramuudhaaf probability isaatu jira. Yeroo maddi dinagdee kee tokko sirkaa qabamu qabeenyi sirka qabu kun dafee to'annaa jala hin oolu yoo ta'e
daftee daayiversifaayi gochuudhaaf bifa isaa jijjiiruudhaaf miliqsuudhaaf iiziidha. Kanaaf addunyaa daayinaamikii ta'e keessa jirannaa. Kanaaf jijjiiramuun maallaqaa kunillee sirrii ture. Qabeenya isaanii isaan saaman kana saaxiluu keessatti qooda qabaadha. Qooda qabaa utuu waggaa tokko ji'a 2-3 dura ta'eera ta'eeti immoo qisaasama guddaa isaan irraan ga'uu danda'a jedhee yaada. Qabeenya baay'ee seevii gochuu danda'a. Hanqina sharafa biyya laharraa nu mudachaa jiru kana persentii irraallee furuu danda'a jedheetan yaada. Kanaaf biyyuma kana keessatti illee hojii jabaan hojjetamee iddoo inni jiru ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Egaan kun gaafa hojjetamu kan jara kana duwwaayyuu miti. Jarri kun hidhata baay'ee qabu. Oromiyaa keessaas, uummata kibbaa keessaas, Somaalii keessaas, uummata naannoo Amaaraa keessaas qabu. Kan hundumaatu wal duuba kan ilaalamu. Ati jara kana duwwaa laalta yoo ta'e abbootiin qabeenyaa isaanii kan biraa ta'uu danda'a. System beesdiidha wanti kun. Xaxoo waggaa 27 guutuu ijaarame sababa ta'eef hojii kooti jedhamee tireesii gochuuf hangas rakkisutti irratti hojjetamaati ture. Akkaataa ati itti kana qorattu immoo dandeettii sistemii kanaa ol ta'e ijaarteetti kan itti qorachuun sirra jiru sababa ta'eef kanarratti immoo yoo hojjetame qabeenya baay'ee riskii gochuun hin danda'ama isa jedhuufan. Tole gara xumuraatti finna marii keenya dooktar egaa mee keessumatti haala yeroo ammaa wajjin wal qabsiisne egaa dhimmi kun deebi'ee akka hin uumamnee fi ugguramuun dhaabbilee faayinaansii fi daldalaa murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun adeemsa ammaadhaan yoo deemame qulqullaa'aa yoo deeme gara seeraatti gashuu keessatti caalmaadhaan immoo akkasii nama kaasisan mootummaan sirna diinagdee kana to'annaa cimaadhaan faayidaa uummataaf akka inni oolu gochuu keessatti meeshaan akka hayyuutti maal gorsitu mootummaaf maal dhaamtu kan jedhu. Baay'ee gaariidha. Egaan dhaabbileen waajjira siyaasaan waggoota dheeraaf hoogganamaa turan kun yeroo baay'ee deebinee irra deddeebinee waa dubbachuu yaalleera. Mootummaa Musawaa inni jedhu kun gara private sectoriitti gara gabaa walabaaf haala mijaa'utti ce'uu jalqabuu danda'utu irra jira kan jedhu. Kana jechuun maal rooliin mootummaan gabaa keessatti qabu hanga tokko keessaa ba'utu irra jira. Isa abbootii qabeenyaan hin dandeenye. Isa dhaabbileen daldalaa biyya keessa jiran kun hin dandeenye duwwaa irratti hirmaate isa kan abbootii qabeenyaatiif dhiisaa deemuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu yaada yeroo garaa yerootti kaasaa turre. Kana ta'uudhaa yoo baate maarket fiildiin suni feeriin ta'uu tiraanspaarentiiin ta'uu maqaa paartiitiin maqaa paartiitiin dhaabbilee mootummaatiin maaliif har'as dhaabbileen akkasii baay'eetu jira. Isa kanaaf mootummaan gara fuulduraatti keessumatti wanti gochuun irra jira jedhee yaadu kun maalidha? Roolii siyaasaa fi roolii dinagdee kana yookaan oofis holderiin siyaasaaf oofis holderiin dinagdee kun gargar ba'aa deemuusaa baay'ee barbaachisaadha ta'a. Akkana jechuun maal jechuudha? Sumatu naannoo tokko hooggana, sumatu immoo dhaabbilee daldala sanaas hooggana. Wantoonni akkasii kun gargar deemaa hin deeman yoo ta'e paartiin kan biraa tokko yoo paartiin tamma jiru kun dinagdeedhaan jabaatee the same scenario irra deebi'uu hin danda'u jettee hin yaaddu. Kanaaf political office fi economic office kun suuta systematically imaammataaf istiraatiijiin isaatti tolfamee gargar deemaa ta'utu irra jira. Kana booda dinagdee dhumti inni mootummaan hoogganu yookaan dhaabbilee dhumti mootummaa harka jiran kun politicians hirka. Hooggantoota humna garaagaraa hooggan kanarraa xiqqoo ishee deemee teknookiraatiidhaan professionalsiidhaan instituushinii dhaabbilee naannoo kana tajaajilaniin biyya kana tajaajilaniin hoogganamuu jalqabuutti deemuun baay'ee barbaachisaa ta'a gara fuulduraatti. Akkas yoo ta'e inni amma to'annaa jala oole kunis gara independent badii maneejii godhe garuu itti gaafatamummaansaa mootummaadhaaf ta'uu mala mana marii biyyoolessaaf ta'uu mala akkaataa caasaatti tolfamee ta'u. Kanaaf gartuuwwan kun gargar deemaa siccaaf calalamaa hin deeman taanaan dinagdee biyya kanaa qaami tokko gaafa barbaadetti mogoleessi jalaadha. Humni siyaasaa harka jira sabateef humni waraanaas harka jiraannaan humni dinagdees harka jiraannaan akka barbaadesi gochuu danda'a jechuudha. Kanaaf gara fuulduraatti akkaataa kana ta'a deemuu ture jiraadha. Kan biroon dhaabbileewwan kun gaafa fudhatamanii harkuma warra kana fakkaatutti akka isaan dabarsanii hin kennamneef immoo eeggannaa gochuun irra jira. Gaaf hattuu tokko harkaa fuutee hattuu kan biraatti akka hin laannee fi eeggannoo godhamuun irra jira. Yoona afaan banee dhaabbilee kanatti ammanuutu darba kan jedhu jiraachuu mala. Rakkoo zaseen rakkoo sitti fida. Of eeggannoo barbaada. Of eeggannoo jabaa barbaada. Kanaaf eeyyuudha kan jedhu seera hooggana dhaabbilee hooggana
institutionota dhaabbilee daldalaa akkasa gara sanatti deemuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Kana yoo godhame I think dhaabbileen kunis akka isaan kufanii hin hafne hojii isaanii hojjechaa garuu gara akkaataatti bulfamanii akkaataatti hoogganamanii itti luuccaa yoo deemanii qisaasama hamaasituun fidin tajaajila isaaniis itti fufaa harka diinaa baay'eetis miliqsaa deemuun hin danda'ama. Gara xumuraatti egaa waan hafte waan tokko jira. Egaa akka nuun silas kaasuu yaalle dhimmi seera kabachiisuu itti fufeeti kan inni jiru. Egaa murni kun akkaataa amma inni ittiin deemaa jiruunis raayyaan ittisa biyyaa aleellaa irra ga'e deebisee amma immoo gara seera kabachiisuu cimaatti galaati kan inni jiru. Sana immoo uummanni biyya kanaa sabaaf sablammoonni tumsaa jiru. Egaa waraanni loojistikii barbaada, deeggarsa barbaada, maallaqa barbaada. Deeggarsi uummanni meeggama hundumaan taasisaa jiru. Waraana kana diinagdeedhaan utubuu keessatti jijjiirama akkamii fiduu danda'a, maal fiduu danda'a jettanii ilaaltu ishee jedhu nuti xumurre. Baay'ee galatoomi. Agartee waggoota 4-5 ja'an darbe kana dinagdeen biyya kanaa qoramsa hamaa keessa galaadha kan inni deemaa dhufe. Daldalaan ta'uu mala investimentiin qonnaanis hojiiwwan garaagaraa hojiin biizinasii hojjetaman maddeewwan galii biyya keessaas sharafa biyya alaa argachuu qormaata hamaa keessa galaa kan inni dhufe namuu hundumtuu hin hubata jedhee yaada. Maaliif haallamma keessa jiru kunis keessumatti morga koronaan kun biyya dhufee kaasee immoo dinagdeen biyya kanaa qormaasa hamaa keessa galee akkuma kan biyya garaa. Gaafa dinagdeen biyya tokko qoramsa hamaa keessa galu maddi galii mootummaas qoramsa hamaa keessa galaati kan inni deemu. Maddi galii mootummaadhaas qoramsa keessa galaa jira yoo ta'e humna poolisii ijaartu keessatti, humna raayyaa ittisa biyyaa ijaartu keessatti, milishaa ijaartu keessatti, humna nageenya garaagaraa ijaartu keessatti hanqinni qabeenyaa hanqinni maallaqaas mudachaa deema. Yeroo akkasii namni hundumtuu abbootiin qabeenyaas namni dhuunfaanis instituutioniin kun warra biyya eegan, warra biyya ijaaran, warra nageenya uummataa akka isaan eeganii fi humna maallaqaarraa kan ka'e akka isaan qoramsa hamaa keessan gallee fi deeggarsa gochuun bira dhaabachuun gargaaruun madda galii garaagaraatti uumanii utubsuun baay'ee barbaachisaadha ta'a. Kun haalamma keessa jiru loliisa amma naannoo Tigraayitti baname qofaaf itoo hin taane yerooma kamittiyyuu raayyaa ittisa biyyaa walaba ta'eef jabaa ta'e dinagdeedhaan jabaa ta'e qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Humna poolisii walaba ta'eef dinagdeen jabaa ta'e qabaachuun barbaachisaadha. Isa kanaaf immoo deeggarsi maallaqaa, deeggarsi qabeenyaa lammii hundumaarraas mootummaarraas hin eegama. Kanaaf inni kun waan barbaachisuudhaa fi waanuma hojjetamuu qabuudha. Isa jedhudha. Gaan si'a baay'ee wanti nu biyya kanatti hojjennu sinsinniidha. Yookaan al tokko okeezhinii tokko waa tokko hojjetama. Namoota karaarraa kaasuun okeezhinii ta'a biyya kanatti. Namoota faalama qilleensaarraan kan ka'an miidhamaniif waa deeggarsa dafanii gochuun ikonoomik mobilizeeshiniin godhamu sinsinnii ta'a. Wantoonni akkasii yerooma kamittiyyuu jabaachuunsaa gaarii ta'a. Raayyaan humni nageenyaa dinagdee jabaa hin qabne eessayyuu hin ga'u. Yeroo humni raayyaa ittisa biyya kanaa kun injiineriing industirii jabaa haa qabaatu jedhamee itti tolfame sana rakkoo kana furuudhaaf ture gaafa sanis. Teknooloojiidhaan kan ammayyaa'e, dinagdeedhaan kan jabaate, kan of danda'e, mootummaarraa indipendentii kan ta'e, chain of commandinsa walaba kan ta'e tokko dhaabuun barbaachisaa jedhamee itti yaadame. Haa ta'uti garuu akkuma jenne dhaabbileen kun murna yaraa harka keessa galee, qaama yaraa harka keessa galee raayyaa ijaaruutu hin ta'in waan biraa ijaaruutti yeroo isaan deeman argaati ture. Kanaaf yoomuu taanaan dinagdeedhaan jabeessuun barbaachisaadha. Ulfaadhaa. Egaa waan baay'ee kaasne Dooktar keessattiyyuu egaa waggoottan 27-28 darban humni yookaan immoo murni adda bilisa baasaa uummata Tigraay gama diinagdeetiin miidhaa akkamii uummata Oromoo irra qaqqabsiisaa ture, sabaaf sablammoota biyya kanaarra qaqqabsiisaa ture, shirri ture maal fakkaata kan jedhu gama diinagdeetiin bal'inaan nuu kaastanii jirtu. Sanaan wal qabatee immoo yeroo dhiyoo asitti jijjiirama dhufeen immoo humni kun Maqaleetti galee achi immoo shira adda addaa xaxuuni amma immoo raayyaa ittisa biyyaa irratti utuu yaadamin haleellaan qaqqabsiiseeni. Kanaaf madda kan ta'an maddeen faayinaansii murna kana guramuu akkaawuntiin isaanii cufamuu wajjin wal qabatee akkan sochoone gochuu wajjin wal qabatee waan bal'aa kaasnee waliin mari'annee jirraa. Yaada bal'aadha kan isin nu gumaachitanii. Kana keessattis ammas raayyaan ittisa biyyaa diinagdeedhaan jabaachuu akka inni qabuu fi tumsuunis barbaachisaa akka inni ta'e kaasnee waliin mari'anneeti kan inni jirru. Hayyuu diinagdee Dooktar Guutuu Teessoo asitti argamtanii yaada bal'aa nu gumaachitaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadhaa. Fayyaa ta'a. Galatoomaa sinis. Kabajamtoota hordoftoota OBN mariin keenya irraa kana fakkaata ture. Isin mariisisuun isin waliin kan ture ana Abbabaa Siraati. Qophiileen OBN nafan itti fufuu akka hordoftan isin affeerra.